tole ashama akam jirtu akam jirtu lmaan oromoo fayyuma bakka jirtanitti hundi keessanu isiniin jedha. Meega amma jalqabaa waan jiruuf aga namoonni tokko lama gas seenanii diqqoo eeguun barbaachisaa natti fakkaata. Egaa dhaamsa gabaabaa tokko qaba. Dhaamsa gabaabaa kana namoonni isin bira ga'ee yookaan argitan akka sheernaaf gootan abdii guddaa qaba. Kanaaf mee hundumtuu warroonni jirtan ol seenaa dhaamsa kiyya jalqabuun duratti jechuu xiqqoo namni lama sadiis ol seenu egasiin booda eegaluu barbaada. Baay'ee dheera miti, dhaamsa gabaabaadha, baay'ee gabaabaadha. Akkanatti waan irraa haasa'uuf deemnu isiniif galana fakkaata, namooti na ilaalaa jirtan yoo jiraatan. Wanni biraan jiru kan waan irraa dubbannu waa'ee maama deemaa jiru kana ilaalchisee dhaamsa gabaabaan kiyya kun waa'ee waggaa haaraa Itoophiyaa yookiin waggaa haaraa Empire Itoophiyaa kan dhufaa jiru kana ilaalchiseeti. Duraan dursee warrootan waggaa haaraa kanarratti akkuma qabsoon Oromoo yeroo ammaa kanatti qaama hunda ammatee barataa kan jedhu, barsiisaa haqotee bulaa jaarsaa jaartii kan jedhin hawaasa Oromoo guutumatti ammatee qabsoon Oromoo socho'aa jiru kanatti qabsoon karaa hedduun godhama. Akkasuma warrootan weellisoota Oromoo tahan kan kansartii isaanii kan silaa waggaa haaraa kana haqan asumaan galateeffachuu barbaada. Warrootan kansartii kansil godhan jechuudha. Kansartii silaa waggaa haaraa Itoophiyaa kana isaaniin baay'ee galatoomaa ulfaadhaa jennaan uummanni Oromoo hundinuu jechuudha. Akkuma sanitti dhaamsiin dhaammachuu barbaadu maali? Dhaamsiin dhaammachuu barbaadu maali yoo jenne dhiifama yeroo tokko. Okay. Dhiifama yeroo tokko hanguma namni walitti qabamuuf dhaamsa kiyya harkisaa jira. Akkuma duratti jedhee warrootan konsertii waggaa haaraa Itoophiyaa jedhamu san kaansil godhan hundaanuu baay'ee galatoomaa ulfaadhaa jennaani. Warrootan dhukkubbiin lammummaa isaanii, dhukkubbiin sabummaa itti dhaga'amtee agarteenii nama keenya kan dhumaa jiru irratti hin dhiichifnu jedhanii konsertii duraan seenuuf deeman kaansil godhan hundaanuu galatoomaa jechaa dhaamsi kiyyaa gabaabaadhaa akka sheernaaf gootanis hin gaafadha. Innis maali? Agartanii waggaan haaraa inni kun karaa hedduun kabajama. Weellisoota qofaa miti, weellisuu qofaan hin kabajamu. Artistoota baay'eetu irratti hirmaata. Isaan keessaa warrootan aartii Oromoo kan biyya jiran dalagan, keessattuu warrootan diraamaa dalagan baay'eetu jira. Yeroo ayyaanaa kamiyyuu warra hirmaatan jechuudha. Kanneen akka Kadir Falatoofaa, kanneen akka Tasammaa Galataa, warroota walumaa galatti tuuta dhangaa jedhamanii dalagaa yeroo dheeraaf turan artistoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo kan akka gaazexeessituu Zinnaash Olaanee fa'a jechuudha. Isaan kanaan wanni jennu dhugumatti gaa wanni himuun barbaachisullee hin jiru. Nami rasaasaan fixuu miti akka dikeetti qabanii kunoo gubaa jiranii kan gubaa jiran ilmaan Oromooti. Rasaasaan ajjeesuun xiqqaatee yeroo ammaa kana gubaa jiran jechuudha ibiddaan. Osoo lubbuun keessa jirtu nama gubaa jiran, keessattuu namni gubaa jiran ija Oromoo yookaan liidera Oromoo, hoogganoota Oromoo, warroota Oromoon deemu Oromoo barataa fi barsiisan hiriira bahuu miti hoogganoota keenya qabanii nu dura fixaa jiran.
kanaf jecha dhaamsi kiyya artistoota keenya kanaaf kana laalaatiin akkuma artistoonni biraa kan akka Abuu Zallaqaa akka Taaddalaa Gammachuu bakka kanarraa yaamicha ummata isaanii dhaga'anii miidhamni ummata isaanii isaanitti dhaga'amee waan kana kaansil godhan isinis bakka kanatti akka hin hirmaanne asiin dhaamsa kiyya warroottan diraamaa Oromoo dalagan keessattuu Tuuta Dhangaa jedhamu warroota beekamaniif akka naageettan kabajaan isin gaafadha isin mara. Asirratti namoonni tokko tokko biyya keessatti namoonni irra hedduun waan kanarratti waggaa haaraa Itoophiyaa bara kanaa kana kun yeroo gadda kennaa waan ta'eef namni kabajee yookiin itti dhiichisaan dabarsu waan jiru seehu haa ta'u malee namoonni tokko tokko kan waan akkanaafaa godhuu gara fuulduratti yaaddan akka hin goone isinis asumaan isiniif dabarsa. Maaliif yennaan namni hundi jaalateeti miti kan viidiyoo yookiin laayiv feesbuuka irra bahee haasa'uu na haa arganii waan akkanaatiif osoo hin taane akkuma ilma namaa rabbiin addaan uumee dhageettii waan nama dhaga'ame takka namni tokko gabba'ee ibsachuu barbaadetti malee waan biraati miti jechuu. Kanaafi amma dhugumatti wallaahi viidiyoo kana waraabuu kiyyaan duratti VOA'n dhageeffadhe VOA afaan Oromoo dhageeffadhe baay'ee garaan nabade wallaahi garaan nabade. Maaliif waan biyya keessatti deemaa jirus osoo ma beeknu yeroo takka takka yoo gurra keetiin abbaa isinirra geetteerra dhageette baay'ee tokko nama hubdi. Kanaaf warri biyya keessa jirtan artistoonni Oromoo kamiyyuu namni dandeettii artii kamiyyuu qabu waggaa bara kana waggaa haaraa abashaa kanarratti baatanii akka nama keenya saba keenya kan dhumaa jirurratti hin ilchine akka saba keenyarratti hin dhiichifne mee gabaabinumatti waan tokkonarra isin dhageessisaa kan namoonni dhaga'in tokko tokko jiraachuun mala VOA irratti mee sagantaa kana maal akka ta'e Wallaggatti dhageeffadhaame. Maatii namoonni duraa ajjeefaman keessaa haadha dargaggoo Haayiluu Efreem aadde Taaddaluu Tamaamii argattee haasofsiiseera. Mucaan isaanii kaleessa sa'aatii meeqarratti akka du'e naaf ibsuudhaan jalqaban. Kaleessa sa'aatii 12 irratti attamitti kan Haayiluun du'uusaa dhageessan isin eessa turtan innaa ilmi keessan du'u. Ani mana keessan jiran immoo ijoollee wajjin gara taphaa kanatti asii olii taphachuumatti ol ba'aa jiru. Warri katamaa keessa ammoo rabbashanii asii gadi dhufaa jiru. Achumaanii warri isa booddee gidichaa dhufan hafee inni mucaan koo inni duraanii achumatti bittisanii diriirsan. Achumaan keessan ijoollee dhuftee gwaaddanyaan isaa dhuftee natti himtee achumaan fiigee dhaqee gaafa mucaan koo ilaalu diriiree jira bakkee keessa qofaasaa mucaan ilmoo koo mucaan anaaf daddu mucaan anaaf baa godhadhee wajjin jiraadhu qasiraa hojjeteen reeffa saarra taa'inaan jettee gaafa seetinna tokkotti dabaluuf kaatu miila isaa jalan daa'ime achin daa'ime kaasin daa'ime kaa sareetti lafa mucaan koo diriiree cisirratti natti siin miila koo diriirsee sanii. Na rukute reeffa mucaa keessanii birattis rukutu. Maayeffa mucaa kootii irratti fe'ee tokkotti dabaluuf ka'e miila isaa jalan daa'ime maalonni du'e kun mucaa kootii ishee kanatti na duraan dabaluun hin jireen miila isaa jalan daa'ime kasa mucaa achumaan na rukute maal hin godhare maal hin barbaade kana caala weerama mucaa koo sana gargaaru kan na gargaaru isaa kan mana naa ta'e kan jiraa hojjete barbarree tumee barbarree daakee ba'aa baatee mataa isaa irratti. Qansiraa 12 bahe 12 galee ana qallabuuf jedhee nu mana namaatti gallaa mana kiraayitti gallaa ilmoon koo kan hundumaa na danda'ee naa wajjin hin jiraatu hojii koo gar tokko na jaame ka'a hojii koo gar tokko jaame waan tokko jiru ani caccabee hin jira waanuma tokko jiru waan wayiitti galuun qabu jechu wanta na eeggatu tokko hin jiru biyyaanatti dukkanaa'e waanuma hin barbaadu tokko hin qabu. Isiniin immoo maaliif isin rukutan? Maalan beekamu caama koorratti ka'a sila mucaa keessatti lafitu naan jechuusaaniiti ka'a. Eessa keessan isin dhahan isinii? Cinaachuma koo kanarra na rukutan. Ooltanii ture isin? Mucaarra janna teessisan ka'a mucaarra taa'eedhaan isheen tokko magaaf isheen irratti kuftutu itti daballa jennaan inni illee isaatiin jala daa'ife ka'a. Kan mucaan koo deessisu irratti tokkotti dabaluuf ka'a. Durbaa mucaan keessan? Sanbooda attamitti sinirraa deeman? Akkasumaan bo'ee miila isaanii jalatti gangalannaanii. Isanii manarra yaa'an achumaan iyyee maraadhe iyyee biyyi tokko hin jiru namni tumtuun baqate tun kanaan maraadhu tun mucaa koo jiniin qofaa keenya bakkee keessa maraannu
Mana keessan irraa fageenya hamma miirratti ture kan mucaan keessan du'e? Fageenyi isaa baay'ee miti kunoo hollaa makooti. Eessa isaarra dhahame Haayiluun? Morma isaa kanarra dhahame ta'e keessatti gara tokkoon gara tokkoon kutame ta'eessi. Awwaallattanii tureefa mucaa keessanii? Eeyyee awwaallatteera. Namni ba'ee awwaalee jira uummatii dambidolloo ba'ee awwaaleera? Isaan mannaa awwaalee mootummaa dambidolloo na gargaaree na awwaalee beeku kaa rakkina koo beeku kaa hiyyummaa koo beeku kaa hollaama koo yaa'ee na gargaaree kaa. Buusaa buusanii waan ittiin saaxinii bitee misaa koo waan dadduun qabu bakkeetti dhibee waan ittiin kana jedhuun qabu bakkeetti hollaama koo narratti bubuuse. Buusaa naa buusanii misaa koo naa geggeessan hollaan bite koo. Addee Taaddaluu Tamaam, haadha Haayiluu Efreem, gadda keessan keessa teessanii nutti dubbachuu keessaniif hedduu galatooma Waaqayyo isin haa jabeessu. Aamiin. Egaa kana fakkaata akkuma dhagaa jirtan kana. So kanaaf kuni wantoonni akkanaa lakkoofsan qabanii namni waan akkanaa irra ga'ee lakkaa'uu hin dandeenyu. Maaliif jennaan sagalee abbaa wanni kun irra ga'ee waan dhaga'ee fi isin dhageessise hundi keessanuu dhaamsa kana akka sheernaa gootan isin gaafadha. Akkasumatti illee warrootan biyya keessa jirtan namni oromummaan miti iyyuu namummaan ilmummaan namummaan namni itti dhaga'amtu mootummaa wayyaanee waan isaan godhan tokko bira dhaabbachuu hin qabnu isin walumaa galatti ayyaana haaraya miti osoo wanni feete dhufte namoonni ayyaana kanarratti hirmaachuuf yaada qabdan akkuma dhaabdan akkuma karaa hedduun darbaa jiru. Anis yoo nama tokko lama kan hin gahin bira gahe jedheetiin waraabaa jira malee namoonni baay'een ni dhaamu. Waggaa haaraa Itoophiyaa kanarratti akka hin hirmaanne eenyuyyuu ta'e jechuudha. Kanaaf waggaan kun Oromoodhaaf waggaa gaddaati. Waggaan gammachuutis itti aana jedheetiin yaada hundi keessanuu baay'ee galatoomaadha. Horrible as you can get that. Thank you so much.